Lakki gorfamee anamaa gorfamee. Lakki gorfamee anamaa gorfamee. Habaaboo har'aa borbiyyoo dhumaa. Habaaboo har'aa borbiyyoo dhumaa. Maqaa Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko Ameen. Maatiin kiristaanaa kallattii garaagaraa irratti argamtan hundumti keessan nagaa Waaqayyo keenya Waaqa isa jiraataatiin akkam jirtu, nagaa Waaqayyo jiraataatiin akkam turtanii. Ameen. Waaqayyo keenya gooftaan keenya jiraataa maqaa isaatiin nu jiraachisee danda'a humna isaatiin waan hundumaa nu dandeessisee umurii keenya irratti guyyaa irraa dabalee waa'ee isaa akka barannuuf kan nuuf eeyyameef yeroo kanaan kan nu ga'e maqaan isaa bara amma baraatti kan eebbifameef kan galateeffame nuuf haa ta'u. Akka jaalala Waaqayyootti mata dureen barumsa keenya yeroo kanaa ani isa mitii kan jedhu ta'a. Waaqayyo abbaan keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gidduu keenyatti argamee hafuura qulqulluudhaan sagalee kana nu barsiisuun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Sagaleen kun kan inni barreeffamee jiru Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 20 lakkoofsa 21 irratti barreeffamee kan jirudha. Sagalee kana kan dubbate immoo abbaa keenya qulqulluu Yohaannisidha. Yohaannis isa Yesuus Kiristoosiin cuuphe. Yohaannis isa waaqa isaa cuuphe. Isa gooftaa isaa cuuphe. Isa uumaa isaa cuuphe. Yohaannistu sagalee kana dubbate. Sagalee kana irratti nuun immoo kan barannu waa'ee qulqullootaati. Waa'ee abbootii amantaati. Waan abbootiin amantaa jireenya isaanii keessatti dubbatan. Waan abbootiin amantaa jireenya isaanii keessatti haasa'an. Jecha abbootiin amantaa itti fayyadaman barumsa kanaan barannaa jechuudha. Waaqayyo hunda keenya nu barsiisuun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Yohaannis sagalee kana kan inni dubbate qarqara galaana Yordaanos dhaabbatee yeroo namoota cuuphaa turedha. Yohaannis qalbii jijjiirrannaadhaaf qarqara galaana Yordaanos dhaabbatee barumsa wangeelaa barsiisaa ture. Itti dabalataanis Yohaannis cuuphaa qalbii jijjiirrannaa namoota cuuphaa ture. Namooti haala garaagaraatiin gara isaa deemanii barnoota fudhachaa turan. Itti dabalataanis immoo cuuphaa qalbii jijjiirrannaa isarraa cuubamaa turani. Yohaannis qarqara galaana Yordaanos dhaabbatee yeroo inni cuubu kana, yeroo inni barsiisu kana waa'een isaa namootaaf hin galu ture. Waa'een isaa namootaaf hin hubatamu ture. Sababni isaa qulqulluu Yohaannis hin nyaatu. Qulqulluu Yohaannis hin dhugu. Uffatas hin uffatu. Nyaanni isaa damma daamuu ture. Hawaannisa ture. Akkuma kanas uffanni isaa immoo gogaa gaalaa yookaan gogaa beeladootaa uffata ture. Kanaaf Yohaannis waa'een isaa namaaf hin hubatamu, namaaf hin galu ture. Namoota wajjin hariiroo hin qabu, walitti dhufeenya hin qabu. Sagaleen barumsa isaatii dheekkamsa, lallabni isaa laphee namaa kan cabsudha. Namoota gara isaa dhufan hundumaa dheekkamaa, qalbii jijjiirrannaa isaan barsiisaa. Cuuphaa qalbii jijjiirrannaaf ta'u Yordaanos keessatti isaan cuuphaa ture. Maarree yeroo kana waa'ee Yohaannis gaaffii kan isaaniitti ta'e. Waa'ee Yohaannis kan isaaniif galuu dide, kan isaaniif hubatamuu dide. Beektonni macaafaa, hangafoonni lubootaa, maanguddoonni Israa'el keessatti, Ayuudota keessatti argamani namoota lakkaa'anii gara Yohaannisitti ergu turan. Yohaannisidhaan ati eenyudha? Waa'ee ofii kee nu hubachiisi. Kan hin nyaanne ati eenyudha? Kan hin dhugne ati eenyudha? Uffata kan hin uffanne akka namaatti marxifattee gogaadhaan kan deddeebitu ati eenyudha? Lallabisaa sodaachisaadha waan ta'eef, haasaan isaa rifaasisaadha waan ta'eef, Yohaannisii waa'ee isaa ajaa'ibsiifatanii ati eenyudha kan jedhu ergamoota gara Yohaannisitti ergu turani. Namoonni ergamanis qarqara galaana Yordaanositti dhaqanii Yohaannisiidhaan warra ergamnetti dhaqnee waa'ee kee akka himnuuf ati ofii kee eenyu jettee ibsita? Tarii ati Kiristoosidha laataa jedhanii isa gaafachaa turan. Yohaannis garuu hin dhoksine dhugaa ba'e. Sagalee sanas hin dubbate. Ani Kiristoos miti. Kophee miilla isaallee gadi jedhee hiikuun anaaf hin ta'u jedhee qulqulluu Yohaannis waa'ee Yesuus Kiristoosis hin dubbate. ofii isaatii akka Kiristoos hin taanes dhugaa ba'e. Ummata Waaqayyoo maatiin kiristaanaa
tajaajiltoonni warri waa'ee waaqayyoo dubbannu ati eenyudha jedhee har'atu namni nu gaafate nuun maal deebisna? Eenyudha jedheetu namni gaaffii kana carraa kana nuuf kenne maal deebisna? Namoonni baay'een lallabaa cimaa akka taane himanna. Faarfataa cimaa akka taane himanna. Qooqa gaarii kan qabu akka taane himanna. Warra kaan irra fooyyee kan qabu jabaa akka taane himanna. Qulqulluu Yohaannis garuu ani isa miti kophee miilla isaa hiikuun kan naaf malu kan naaf ta'u miti jedhe qarqara galaana Yordaanos dhaabbachuudhaan jecha gadoof qabiinsaa jecha kasoominaa warra isa gaafataniif deebii kenne. Akkuma qulqulluu Yohaannis gadoof deebisuudhaan anoo isa miti anoo Kiristoos miti jedhe ani isa jabaa miti ani isa beekaa miti ani isa qulqulluu miti ani nama ga'umsa qabu miti ani obboloota koo warra kaan irra gadaanaadha. Ani akka warra kaanii jabinas ga'umsas qulqullummaas hin qabu jenne jecha kasoominaaf gadoof deebisuutiin mana waaqayyoof hojii waaqayyoo keessa akka jiraannu waaqa hunda keenya nu gargaaru. Waaqa hunduma keenya wajjin haa ta'u. Qulqulluu Yohaannis ragaa ba'e ani isa mitii jedhee dubbate. Ani isa mitii jedhee dubbate. Warri ergamanii dhaqan ati raajota keessaati ree jedhanii gaafatan. Ani raajota keessaas miti. Eliyaasii reeti jedhanii gaafatan. Ani Eliyaasiinis miti jedhe. Qulqulluu abbaan keenya Yohaannis. Namoonni baay'een guyyaarraa otuu raajiin ta'in iyyuu arraajiidha jedhanii kan of himan. Arraajiidha jedhanii beeksisa kan maxxansatan. Waa'ee eenyummaa isaanii addunyaatti ibsuu kan barbaadan. Biyya lafaatti kan of agarsiisan. Otuu namni isaan hin gaafatin iyyuu ani isa kanadha, ani ergamaadha, arraajiidha, nama guddaadha jedhanii kan himan baay'atan. Qulqulluu Yohaannis garuu ati raajiidha, ani raajii miti. Ati Eliyaasii, ani Eliyaas miti. Ati Kiristoosii, ani Kiristoos miti. Ani isa sin jettan kana hundumaa miti. Isa ergamee karaa waaqayyoo haxaa'uudha malee. Isa daandii waaqayyoo qulqulleessuudha malee jedhee dubbate. Waa'ee ofii isaatiin dhoksine. Baay'ee gad of deebise. Baay'ee of dhokse. Baay'ee eenyummaa isaa raajotaa gadi godhe. Eenyummaa isaa abbootii amantaa dur turanii gadi godhe. Kiristoosiinis ofii isaarra caalchise waaqummaa Kiristoosiin ibse. Qulqulluu abbaan keenya Yohaannis anoo isaa warra sin jettan kana miti jedhee ragaa ba'ee dhugaa ba'e. Qulqulluu Yohaannis gad of deebisuu isarra jiru kana, eebba isarra jiru kana, kasoomina isarra jiru kana waaqayyo tajaajila keenyaaf umurii tajaajila keenyarra nuuf bushuun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Yohaannis duwwaa miti jecha kasoominaatiin kan beekamu mana amantaa keenya keessatti qulqullootarra wanti nuyi baran Yohaannis qofa miti. Yohaannis malee abbootiin amantaa qulqulloonni dur turan hundi isaanii jecha kasoominaatiin beekamu. Jecha gadoof deebisuutiin beekamu. Nutis ijoolleen isaanii gadoof deebisuudhaan mana waaqayyoo keessa hojii waaqayyoo keessa jiraachuutu nuuf barbaachisaadha. Akka abbootiin keenya gadoof deebisuudhaan deddeebi'an gadoof deebisnee hojii waaqayyoo hojjechaa umurii keenya raawwachuutu nuuf gaariidha. Abbootii keenya irraa kan barre kanadha kan isaan nu barsiisanis kanadha. Fakkeenyaaf Abrahaam fuula waaqayyootti gaafa dhiyaate kitaaba qulqulluu keessaa Abrahaam fuula waaqayyootti gaafa dhiyaate seera uumamaa boqonnaa 18 lakkoofsa 27 irra fuula waaqayyootti dhiyaate yeroo waaqayyoon kadhatu qulqulluu abbaan keenya Abrahaam yaa waaqayyo ani fuula keetti dhiyaadhee dubbachuudhaaf sitti haasa'uun kana naaf hin taane daaraa lafaati awwaara lafaati biyyoo lafaati jechuudhaan fuula waaqayyootti qulqulluun Abrahaam gad of deebise. An daaraadha jedhe abbaan amantii Abrahaam saba guddaan si taasisa kan ittiin jedhe waaqayyo Abrahaam. Biyya Kaaraan keessaa waaqayyo kan isa waame Abrahaam. Maqaa keetiin dhaloonni eebbifama waaqayyo kan ittiin jedhe Abrahaam. Sanyiin kee akka cirracha galaanaa akka urjii samiitti hin baay'atu biyyi lafaas maqaa keen eebbifama waaqayyo kan ittiin jedhe Abrahaam. Fuula waaqayyootti garuu dhiyaatee waa'ee eenyummaa isaatii gaafa dubbatu maal jedha? Ani daaraadha. Ani biyyoo lafaati. Waaqayyo koottaa haasa'uun anaaf hin malu. Si'a tokko sitti dubbadheera lammaffaas haasa'uun natti cimaa. Ani fuulduree keetti yaa gooftaa koo daaraadha namas miti jedhee jecha kasoominaa, jecha gad of deebisu, jecha kiristiyaanummaa keenyaaf fakkeenya ta'u, tajaajila keenyaaf fakkeenya ta'u, hojii amantii keenyaaf bara keenyatti fakkeenya nuuf ta'u abbootiin amantaa jechoota gurguddaa jireenya isaanii gad deebisuudhaan eenyummaa isaanii xinneessuudhaan abbaan keenya Abrahaam fuula waaqasaa fuula gooftaa isaatiitti dhiyaate ani daaraadha awwaara lafaati
fuula waaqa koo fuula gooftaa kootii dhaabbadheen akkamittiin dubbachuun anaaf ta'a jedhee kan dubbate kiristiyaanummaa keenya bara keenyatti fakkeenya kan nuuf ta'udha. Waaqayyo abbootii keenyarraa barannee gad of deebisuudhaan mana isaaf hojii isaa keessa akka jiran nu gargaaruun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Abrahaam qofa miti. Abrahaam qofa miti. Abrahaam malee Museen faas jecha gad of deebisuutiin beekamu mana kiristaanummaa keenya keessatti kitaaba qulqulluu keessatti kan nu ilaallu abboonni keenya kan akka Museefa gad of deebisuudhaan beekamu. Waaqayyo Musee hojii isaatiif yeroo waame seera ba'u boqonnaa 4:10 irratti saba koo biyya Gibxi keessaa kan baasu si'idha. Ansiin si filadheera uummata koo garbummaa keessaa baastaa harka Fara'oon keessaa baastaa karaa keetiin geggeesseen uummata koo biyya garbummaa bittaa keessaa isaan baasa bilisa isaan baasa kanaaf akkati uummata bilisa baastuuf ani si kaaseera jedhee Waaqayyo Museetti yeroo dubbatu Museen jecha Waaqayyo dhaggeeffate uummati sun harka ormaa keessaa ba'utti Museen ni gammada. Waaqayyo Israa'eloota yaadachuu isaatti Museen ni gammada. Barri gidiraa, barri dhiphinaa, barri rakkinaa, barri boo'ichaa uummatoota Israa'el raawwatamuunsaa xumuramuunsaa barri bittaa Gibxootaa fi bittaa Fara'oon raawwatamuunsaati Museen hin gammada. Garuu Museen fuula Waaqayyoo yeroo dhaabbatee sagalee kana dhaggeeffatutti Waaqayyoo abbaasaa Waaqayyoo gooftaa isaatiin ani nama arrabni isaa giinga'uudha. Hojii kanaaf nama ta'u miti. Nama arrabi isaa colleen baay'eetu jira. Nama ariifatee dubbachuu danda'u baay'eetu jira. Maaloo yaa Waaqayyo nama kan biraa ergi an hojii kanaaf nama ta'u miti jedhee kan dubbatedha Museen. Kanaaf Museen ofii isaa dhiisee eenyudha jechaadha kan inni iddoo kenne nama biraa barbaadi yaa Waaqayyo nama hojii kanaaf ta'u. An hojii kanaaf nama ta'u miti arrabi koo kan giinga'uudha jedhee Museen fuula Waaqayyootti dubbata ture. Kana jechuun maal jechuudha? Tajaajiltoota har'aaf tajaajiloonni durii garaagara. Hojiin har'aaf hojiin durii garaagara. Guyyaa irratti tajaajila keenyaan obboleessa keenyaaf obboleettii keenyaaf iddoo kennuu barbaanna miti. Guyyaa irratti tajaajila keenyaan obboleessi koon tajaajila inni sun hojii Waaqayyoo hojjechuu danda'a jenna miti. Ofii keenya dursina. Ol of qabuutu nurraa mul'ata. Of agarsiisuutu nurraa mul'ata. Keessumatti iyyuu Waaqayyoon mul'isuurra, waa'ee Waaqayyoo dhugaa ba'uurra, waa'ee Waaqayyoo agarsiisuurra, Waaqayyoon addunyaatti mul'isuurra, ofii keenya addunyaatti mul'isuudhaaf yeroo carraaqnu argamna. Ofii keenya biyya lafaatti agarsiisuudhaaf ogummaa keenya beekumsa keenya eenyummaa keenya addunyaatti agarsiisuudhaaf utuu carraaqnu argamna. Museen garuu nama kan biraa barbaadi yaa Waaqayyo namni kan biraan hojii kanaaf ta'u jira. Namni kan biraan hojii kanaaf malu jira. An nama hojii kanaaf ta'u miti hojii kanaaf malu miti. Nama biraa barbaadi maaloo yaa Waaqayyo utuu inni jedhu kitaaba qulqulluu irratti argina. Kana jechuun maal jechuudha? Abboonni amantaa hojii Waaqayyo keessatti ani nama ta'u miti. Ani nama malu miti. Jedhanii jecha gad of deebisummaa dubbatu turani. Waaqayyoos laphee isaanii ilaalee isaan filate. Garaa isaanii ilaalee isaan filate. Yaada isaanii ilaalee isaan filate. Akka isaan gad of deebisaniif akka isaan mul'achuun barbaanne ilaalee Waaqayyo isaan filate. Namoonni guyyaa irraa nuun garuu mul'achuu barbaanna, nama dhossuu barbaanna. Argamuu barbaanna, nama awwaaluu barbaanna. Tajaajilli keenya akka mul'atu, maqaan keenya akka mul'atu malee tajaajila keenya keessaan Waaqayyo akka mul'atu. Tajaajila keenya keessaan hojii Waaqayyo akka mul'atu, sagalee Waaqayyo akka mul'atuuf illee otuu tajaajillu hin argamnu. Museen fa'aa garuu an hojii kanaaf nama ta'u miti, nama malu miti, hojii kanaaf kan ta'u namni kan biraan hin argamaatii barbaadi yaa Waaqayyo akka jedhe Macaafa Seera Ba'uu yookaan kitaaba Seera Ba'uu boqonnaa 4:10 irraa argina jechaadha. Kanaaf Yohaannis duwwaatu jecha kasoominaa fi jecha gad of deebisummaa dubbata otoo hin taane abboonni amantaa hundi isaanii mana kiristaanummaa keenya keessatti kan isaan irraa barannuu fi kan isaan irraa sagalee Waaqayyoo nuuf darbe abbootiin amantaa jecha gad of deebisummaa dubbachuudhaaf ofii isaanii iddoo dhowwatanii Waaqayyoof iddoo kennu. Ofii isaanii iddoo dhowwatanii nama kan biraadhaaf iddoo kennu. Kanaaf Museen fa'aa an hojii kanaaf kan ta'u miti jedhe. Abrahaam immoo an daaraadhaan waara lafaati jedhe. Akka abbootii keenyaatti lallaba keenya keessatti gad of deebisnee faaruu keenya keessatti gad of deebisnee qiddaasee tajaajila qulqulleessaa keenya keessatti gad of deebisnee hojii Waaqayyoo hojjennu hunda keessatti gad of deebisnee kunanaaf kan ta'u miti kunanaaf kan malu miti. Anarra hojii kana hojjechuu kan danda'u nama baay'eetu jira ture. Garuu fedhii Waaqayyoo ta'een hojii kana hojjedhe jennee gad of deebisaa mana Waaqayyoo keessa akka jiraannuuf Waaqayyo hunda keenya nu gargaaru. Waaqayyo hunda keenya wajjin haa ta'u. Dabalataanis qulqulluu abbaan keenya Daawit waa'ee Waaqayyoo maal jedhee dhugaa ba'a?
Daawit waa'ee Waaqayyoo maal jedhe? Waaqayyo duratti waa'ee eenyummaa isaa maal jedhee ragaa ba'a? Yaa Waaqayyo jedha qulqulluu abbaan keenya Daawit. Ani garuu raammoodha. Namas miti fuula keetti yaa Waaqayyo jedha. Faarfannaa abbaa keenya qulqulluu Daawit faaruu 22 lakkoofsa 6. Faarfannaa abbaa keenya Daawit faaruu 22 lakkoofsa 6. Ani fuula keetti yaa Waaqayyo nama miti. Raammoodha. Jedhe abbaan keenya qulqulluun Daawit dhugaa ba'a. Ani nama miti jechuunsaa gad of deebisuu isaati. Ana nama miti jechuunsaa iddoof dhowwachuu isaati. Waaqayyo garuu Daawitiin maal jedheera? Daawit laphee kooti. Daawit garaa kooti. Laphee kooti jedhee kan Waaqayyo isa filate Daawit. Saamu'eeliin ergee Waaqayyo laphee ilaala. Akka namni ilaalutti Waaqayyo in ilaalu. Dheerina hojjaa fi miidhagina fuulaa in ilaalin inni filadhe isaan kana isaan hangafootaaf jajjaboota miti jedhee Waaqayyo Daawitiif iddoo kenne. Lapheen koo garaan koo namni koo Daawitii dhedhe Waaqayyo iddoo baay'eetti ragaa isaaf ba'e. Daawit garuu fuula Waaqayyootti gaafa dhiyaatu maal jedhe? Ani fuula keetti yaa Waaqayyo nama miti raammoodha jedhe. Humna Waaqayyo isaaf kennee Gooliyaadiin dhagaadhaan rukutee kan ajjeese Daawit. Israa'eloota waggaa 40 kan geggeesse qulqulluun Daawit. Mana Waaqayyoodhaaf ijaaruudhaaf yaada kan boce, yaada kan uume, yaada kan kalaqe Daawit. Taabota Waaqayyo duratti faarfatee galateeffatee baganaadhaan Waaqayyoon faaruudhaan kan yaadate qulqulluun Daawit. Garuu fuula Waaqayyootti gaafa dhiyaatu an fuula keetti yaa Waaqayyo nama miti raammoodha malee jechuudhaan qulqulluun Daawit jecha kasoomina, jecha gad of deebisuudhaan fuula Waaqayyoo deddeebi'e jechuudha. Abbootii keenyarraa maal barrare? Abbootii keenyarraa maal argina? Abbootii jajjaboodha. Abbootii ciccimoodha. Abbootii nama utuu hin ta'in Waaqayyo waa'ee isaanii ragaa ba'eedha. Abrahaamiif Waaqayyo ragaa ba'eera. Museedhaaf Waaqayyo ragaa ba'eera. Daawitiidhaaf Waaqayyo ragaa ba'eera. Abbootii jajjaboon kun, abbootiin ciccimoon kan garuu fuula Waaqayyo dhaabbatanii inni kaan ani daaraadha. Ani awwaara lafaati. Fuula keetti nama miti yaa Waaqayyo. Inni kaan immoo hojii kanaaf kan malu, waamicha kanaaf kan malu miti ani nama kan biraatiif ta'a kun jedhanii Waaqayyo duratti kan gad of deebisanidha. Inni kaan immoo kunoo fuula Waaqayyootti ani raammoodha. Ani nama fuulduree keetti nama jedhamee waamamuun hin taanedha jedhanii kan ragaa ba'an abbootii keenya nuuf fakkeenya ta'uudhaaf, nuuf barumsa ta'uudhaaf, nuun garuu guyyaa irratti akka bara dhumaa kanaatti, akka sa'aatii raawwataa kanaatti ani ergamaadha sa'aatii namni jedhu baay'ate, an raajiidha sa'aatii namni jedhu baay'ate, an barsiisaa cimaadha sa'aatii namni jedhu baay'ate, an faarfataa hundumaan ol hunduma caaludha sa'aatii namni jedhu baay'ate. Qooqni koo qooqa nama hundaa caalaa bareedaadha. Sa'aatii namni jedhu baay'ate, sa'aatii namni iddoo ofii isaatiif kennu. Yeroo namni ofii isaa ol qabu Waaqayyoon mul'isuu dhiisee ofii isaa mul'isu. Waaqayyoon agarsiisuu dhiisee ofii isaa addunyaatti agarsiisu yeroo akkasii keessa jirra waan ta'eef mootummaa Waaqayyoo akka hin dhabneef of tuulummaa keessa akka hin galleef akeekkachiisa guddaadhaan of eeggannoo guddaadhaan mana Waaqayyoo keessa deddeebi'uun hojii Waaqayyoo hojjechuun nurraa eegama. Nuuf barbaachisaadha jechuudha. Abbootii keenyarraa kan barrees kan barrus kanadha waan ta'eef hafuura abbootarra bushe gad of qabuu kana. Kennaa abbootaaf kenne gad of qabuu kana. Simboo abbootarra kaa'e gad of qabuu kana. Waaqayyoon nurras kaa'e gad of qabaa isaa wajjin akka jiraannu nu gargaaruun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Itti dabaluudhaan kan ilaallu eenyudha? Qulqulluu abbaa keenya Phaawulos. Phaawulos wangeela Waaqayyoo barsiisuudhaan barattoota warra kaan caalaa nama beekamaadha. Ergaawwan jajjabaa addunyaatti erguudhaan nama beekamaadha. Addunyaa kana keessa sagalee Waaqayyoo facaasee biyya lafaa kana maasii wangeelaa, maasii sagalee Waaqayyoo, maasii icitii dubbii Waaqayyoo gochuudhaan nama beekamaadha. Addunyaa dhaa'e kana wangeela barsiisee minyeessuudhaan nama beekamaadha. Qulqulluu abbaan keenya Phaawulos namni jabaan namni filatamaan kun Waaqayyo waa'ee isaa ragaa ba'eera. Inni kun addunyaa keessa naannee biyya lafaa keessa naannee waa'ee koo barsiisuudhaaf qodaa filatamaadha. Qodaanaaf adda ba'eedha. Qodaa ani fo'adhe dheedee gooftaa Yesuus Kiristoos hojii ergamootaa keessatti ragaa isaaf ba'eera. Qulqulluun Phaawulos Waaqayyo akkas jedhee ragaa isaaf ba'u malee, ergaan isaa minyaa ta'u malee addunyaa kana barsiisee maasii wangeelaaf iddoo sagalee Waaqayyoo ataasisu malee qulqulluun Phaawulos garuu fuula Waaqayyootti nama iddoo ofiisaaf hin kennine ture. Qulqulluun Phaawulos fuula Waaqayyootti nama of hin kabajne ture. Fuula namootaattis nama ulfina ofiif hin kenninu ture. Annan barsiisa, annan tajaajila,
ani hojii waaqayyootti nama cimaadha nama jabaadha jedhee waa'ee ofii isaatii ragaa ba'uudhaan nama sa'aatii hin fixnedha qulqulluu abbaan keenya Phaawulos. Akka namoota irraa sa'aatii isaa waa'ee eenyummaa isaa ibsuudhaan sa'aatii isaa nama fixu hin turre qulqulluun Phaawulos. Waa'ee namummaa isaa calaqqisiisuudhaan waa'ee daqomoo sanyii isaatii lakkaa'uudhaan waa'ee ogummaa beekumsaa barnoota isaatii caqasuudhaan nama yeroo fixu hin turre qulqulluun Phaawulos. Gad of deebisummaa dubbata fuula waaqayyootti. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 9 irraa gaafa dubbifnu qulqulluun Phaawulos maal jedha? Gooftaan Iyesuus Kiristoos yeroo du'aa ka'e barattoota baay'eetti mul'ateera. Namoota baay'eettis mul'ateera. Raawwata irratti garuu ana nama ciigaasisaatti mul'ate. Ana nama gatii hin qabnetti mul'ate. Ana nama akka nama utuu yeroon isaa utuu hin gahin dhalate. Utuu iddoon hin gahin dhalate nama ciigaasisaa nama akkasiitti xumura irratti gooftaa Yesuus Kiristoos natti mul'ateera. Ani barataa gooftaa jedhamee waamamuun iyyuu kan naaf ta'u miti. Mana waaqayyoo diigee saba waaqayyoo ari'adheera waan ta'eef barattoota keessaa ani isa xinnaadha. Barattoota keessaa ani isa gaddeebi'aadha. Ani barataa gooftaa jedhamee waamamuun iyyuu anaaf hin ta'u jedha qulqulluun Phaawulos. Addunyaa lallabee kan minyeesse, cubbamoota lallabee kan qulqulleesse, warra shakkan amanee kan lallabee kan amansiise, mana waaqayyoo lallabaa barumsa isaan kan ijaare, saba waaqayyoo mootummaa waaqayyootiif kan walitti qabe, mana kiristaanummaa keessatti har'a yeroo qiddaaseen qaddasamu yookaan sirni qulqulleessaa raawwatamu, ifa mana kiristaanummaa, qoricha mana kiristaanummaa jedhee maqaan isaa yeroo hundaa kan ka'u Phaawulos. An barataa gooftaa jedhamee waamamuun anaaf hin ta'u. Ani barattoota keessaa gaddeebi'aadha. Barattoota keessaa isa xinnaadha. Gooftaan warra kaanitti erga mul'ate booda ana nama ciigaasaaf nama jibbisiisaatti mul'ate jedhe qulqulluu abbaan keenya Phaawulos sagalee barsiisu irratti Qorontos isa tokkoffaa 15:8 irratti dubbata jechaadha. Phaawulos irraa maal barreechaadha? Qulqulluu abbaa keenya irraa maal ilaalla? Akkasutuu barsiisu garuu nama an barataa jedhamee waamamuun anaaf ta'u miti. Akkasutuu lallabu, akkasituu shakkitootallee amansiisu, akka ittituu mana waaqayyoo ijaaru, akka ittiin addunyaatu gara waaqayyootti deebisu, an barataa gooftaa jedhamee waamamuun anaaf kan ta'u miti. Anaaf kan malu miti jechuunsaa nuuf fakkeenya ta'uudhaafi. Hojii amantii hojjenne keessatti an hojjedheera, an kana raawwadheera jennee olof qabaa kan jiraanne. Isa tokko anatu caala. Isa tokko gararraa anatu jira. Beekumsaan dubbannaadhaan natu caala. Ani isa kaanirra fooyyeen qaba jenne eenyummaa keenya fuula waaqayyoottis fuula namaattis olof qabnee akka hin argamneef qulqulluun Phaawulos fakkeenya nuuf ta'uudhaaf sagalee kana qulqulloonni hundi isaanii fakkeenya nuuf ta'uudhaaf sagaleewwan jajjabaa kana sagaleewwan kasoominaa kana sagaleewwan gad of deebisuu kana dubbatanii jechuudha. Yohaannis dabalate, Abrahaam dabalate, Musee dabalate, Daawit dabalate, Phaawulos dabalate wanti nuyi arginu hundi isaa jecha kasoomina. Hojii waaqayyoo keessatti jecha gad of deebisuu isaan dubbatan agarraa jechaadha. Akkuma isaaniin laphee isaaniif kenne gad of deebi'aa akka isaan isa waliin jiraatan kan godhe waaqayyo nuunis gad of deebisnee mana isaa keessa akka jiraannuuf nu gargaaruun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Waan seexanni isiniif abboomameef hin gammadinaa. Seexanoota waan baastaniif hin gammadinaa. Irra caalaatti maqaan keessan mootummaa waaqayyoo keessatti waan galmaa'eef gammadaa malee jedhe gooftaa Yesuus Kiristoos barattoonni isaa gara isaa dhaqanii maqaa keetiin seexanoonni nuuf abboomamanii hafuuronni xuraa'oon maqaa keetiin nuuf abboomamanii nuuf ajajamanii namoota keessaas baasne jedhanii yeroo isaan itti dubbatan kanatti hin gammadinaa jedhee Yesuus Kiristoos akkasumaan boonuu akkasumaan olof qabu waan waaqayyoo itti galateeffamutti galata ofii barbaachuu maqaa ofii barbaachuu Yesuus Kiristoos isaan norkeera. Irra caalaatti maqaan keessan samiitti waan galmaa'eef gammadaa jedhe. Gammachuu guddaan isa kanadha waan ta'eef. Gatii guddaan isa kanadha waan ta'eef. Abbootiin keenyas mootummaa waaqayyoo waan barbaadaniif biyya lafaa kana irratti maqaa isaanii ol kaasanii jiraachuu hin barbaanne. Maqaa isaanii jabaa godhanii jiraachuu hin barbaanne. Egaa qulqulluu Yohaannis irraa maal baranna jechuudha? Kiristoosii ati yeroo jedhanii gaafatan ani isa miti. Eliyaasii ati isa miti. Raajota keessaatii reeti lakki. Eenyu dareeti jennaan ani isa karaa qulqulleessuudha. Ani isa daandii haxaa'uudha. Karaa waaqayyoon mijeessa. Inni sin jettan Kiristoos garuu kophee miilla isaatiillee gadi jedhee hiikuun kan naaf malu miti. Ani bishaaniin isin cuuba.
inni garuu abiddaaf hafuura qulqulluudhaan isin cuubaa jedhee gooftaa Yesuus Kiristoos addunyaadhaaf hafuura qulqulluu ayyaana hafuura qulqulluu akka inni kennu eebba hafuura qulqulluu akka inni kennu ayyaana hafuura qulqulluutiin mana qulqullummaa isaa akka dhaabu uummata kiristaanaa akka inni ijaaru qulqulluu abbaan keenya Yohaannis sagalee wangeelaa irratti inni na booddee dhufu abiddaan cuubaa inni na booddeedhaan dhufu hafuura qulqulluudhaan cuubaa an akka isaa ta'uu hin danda'u kophee miilla isaatii hiikuun iyyuu anaaf kan malu miti jedhee otuu ofii isaa hin dhossin an isa miti jedhee ragaa ba'e otuu guyyaa har'aa ta'e namoonni biyya lafaa kana keessa jiran kiristoosidha kan ofiin jechuu barbaadan iyyuu jiru jedhames an kiristoosidha jechaa kan addunyaa kana keessa deddeebi'an hin dhufu jedheera gooftaa Yesuus Kiristoos wangeela Maatewos boqonnaa 24 irratti an kiristoosidha jechaa hin dhufu jedhe Yohaannis garuu ati kiristoosii jedhee gaafatame ani isa miti jedhe gooftaan garuu maal jedhe booddee ija jabeeyyiin maqaa isaanii ol kaasaa an jabaadhaan qulqulluudhaan waaqaan kiristoosii jechaa biyya lafaa keessa deddeebi'an hin dhufu of eeggadhaan hin jedheera tajaajilli guyyaarraa akka kan Yohaannis faan ta'u jechaadha tajaajilli guyyaarraa akka kan Abrahaam faa akka kan Musee faan ta'u jechaadha hojiin addunyaa keessatti guyyaarraa hojjetamu akka kan abbootii amantaa kan Daawit faan ta'u namni maqaa isaa himuudhaan dhufa amma arraammoodhaan kan jedhu hin jiru andaaraadha kan jedhu hin jiru an hojii kanaaf kan ta'u miti kan jedhu hin jiru an ergamaadhaan waaqaan kiristoos arraajiidhaan guddaadha kan jedhutu baay'ata mana kiristaanummaa keenya ishee qulqulleettii keessatti illee mana kiristaanummaa keenya ishee kan filamtuuf kan abbootaa keessatti illee otuu namoonni iddoo ofiif kennanii nama dhiiban yeroo baay'ee argina kanaaf yeroon ammaa yeroo akkasiiti waan ta'eef yeroo nuyi of eeggannee hojii waaqayyoo hojjechuu qabnudha maaliin of eeggachuu qabna gad of deebisuu keessatti of eeguu kasoomina keessatti of eeguu of xinneessuu keessatti of eeguu nama kan biraaf iddoo kennuu ani mootummaa waaqayyoo keessatti guddaa ta'uu barbaada cimaa ta'uu barbaada jireenya argachuu barbaada malee fuula addunyaa duratti miti kanaaf an nama hojii kanaaf ta'u miti waaqayyootu na filate maleessa ana miti namni hojii kanaaf ta'u waaqayyoon na waame malee jecha akka qulqullootaaf akka abbootii amantaa hojii amantaa keessa hojii wangeelaa keessa akka jiran nu waaqayyo nu haa gargaaru iccitii dubbii isaatii ibsee gola dubbii isaatii keessa adeeme wanta dhokate nutti mul'ise waan nu irraanfanne nu yaadachiise kan nu barsiise waaqayyoodha ulfinnis galannis kan isaati bara baraan ameen. Lakki gorfamee gorfamee anama gorfamee lakki gorfamee gorfamee anama gorfamee abaabu har'aa borbiyyoo dhumaa